Gaara gaararraan mul'atu. Harargeen boonaan jechaa gocha ifaa, Harargeen horaan horii bifa bifaa, galaana hayyootaa fi gootota algalaati, burqaa artistootaa madda jaalalaati. Garaa Harargee keessaa dhalatanii qabsoo Oromoo keessatti gahee taphatanii warri sabboonummaa bifa qabaachisan, warri Oromummaa ifaan jiraachisan, warri tokkummaa dhaloota dhaalchisan kan akka Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa, Bakar Waaree, Wadaay Galmoo Elemoo Qilxuu, Sheek Bakrii Saphaloo, Ahmad Taqii Burruusoo Boruufaa, Leenci ija barbadaa gootota Oromoo biroo waliin tahee imala Oromoo warri asiin gahe gootota Harargeen Oromoodhaaf dahe. Ilmaan murtii guutoo dhiiraa dhalaan goota, gootummaaf arjummaan Harargeef dhaloota. Ilmaan Wadaay Galmoo, ilmaan Bakar Waaree warra sabboonummaa lafeedhaan ijaare. Warri namaaf laachuu nama waliin nyaachuu aadaa taasifatee nama waliin nyaatu, warri wal erkisee wal gargaaree ba'aa walii baatu, Harargeen arjaa arjaadhaa oliiti. Qabeenyi Harargee qabeenya waliiti. Manni isa tokkoo isa kaaniif mana, furtuun mana tokkoo mana kaanii bana. Kiyya keeti jechuun isaan biran jiru. Amantii fi kutaan lagaa walin hiru. Otoo addan foone dureessaaf hiyyeessa waliin ciqilfatee waliin ililfatee jiraata wal keessa. Warri garaa isaa keessa hin jirre dabdi, warri abshiir jedhee nama turu abdii, Harargeen dirqii fi cinqii hin danda'u, dirqamaaf cinqama hin fedhun dhaga'u, jaalala qofatu onnee isaa bana, jaalala jaalata, jaalalatti amana, jibba hin faarfatu, jaalalan qaanfatu, akkuma maqaati, jaalalli Harargee jaalala haqaati, jaalala bitadhaa Harargee dhaqaati. Harargeen namaamii bineensa firoomsu akkuma gootota hedduu Oromoodhaaf roobsee Oromoota boonsu, artistoota hedduu Oromoodhaaf laate, aduun aartii sabaa Harargeedhaa baate. Dhiirra walaloodhaan Oromoo dammaqsan, dhiirra yedaloodhaan Oromoof Oromoo walitti madaqsan, kan akka Abdii Qophee Abubakar Muusaa, dhiirra walaloodhaan dhugaa katabanii dhugaa lallabanii har'aan dhaqqaban copha aartii kuusaa, kan akka Alii Birraa, kan akka Alii Shabboo, Yunus Abdullaahii, Kadiir Sayid, Elemoo Aliifaa isaan hangafoota, isaan galaan duune badhaasan dhaloota. Kan akka Aadamii, kan akka Shantamii, raajuuwwan taajuuwwan hedduu, dhiirran aartii sabaa sabatti mi'eessan, dhiirran aartii lolaa ummata si'eessan, kan akka Usmaayyoo, kan akka Qamarii, kan akka Kadiirii, halloof ilmaan halloo, biiftuun baha biiftuu ilmaan afran qalloo, warra gatii aartii Oromoo ol kaase, Oromoo Harargeettu Oromoo badhaase. Oromoon Harargee Oromoof badhaasa. Ummanni Harargee ummata bashaasha. Warra ardii irraa hangafa qaroome, warri Alii Birraa Oromoof arjoome. Har'as odoo gad hin dhiifne daandii isaa kaleessaa, yaadataa Juneeydii nuuf kenne of keessaa. Ilmi baallii dhaale, ilma ilma caale, kan saba jabeessu, kan seenaa galmeessu, ilma hambaa gootaa arjaa akka abbootaa abdii Oromootaa, arjaa arjaa caalu, arjaa rakkoo sabaa of keessaan ilaalu, gadaamessa aayyoo Harargeettu baatee yaadataa yaadannoo Oromoodhaaf laate. Yaadataan fakkaataan gootota kaleessaa on Harargee Bahaa Aanaa Qarsaa keessa magaalaa Watarii keessatti dhalatee sadarkaa duraa achitti baratee booda gara Dirree Dhawaa imaluudhaan mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Jadiidaa galuudhaan baratee qabxii olaanaa galmeessaa badhaafamaa ture barattoota keessa. Muraadiin murataan of dagatee rafne, odoo imala isaa adda kuteen hafne, gara magaalaa Baddannoo godaanee achi qubachuudhaan sadarkaa lammataa gaara mul'ataatti galee barachuudhaan otoo adda dureen barnoota itti fufu, otoo sadarkaadhaan daree dareen lufu, sirni yeroo sanii hammaataa waan tureef, barnootaaf yaadataa walirraa waan mureef, orma Oromoo jibbuun kormi biyyaa ba'ee biyya Keeniyaatti koolugalaa ta'ee achi sodoon turre carraa biyya biraa waan argateef qooda Ingiliiz magaalaa Biraayitin seenee seenaa uume booda. Dhiirri biyyaa bahee otoo didu miirri biyya Ingilaandii gaafa seenu miilli sodaaf gadaantummaa sammuu keessaa haqee haala biyya dhaqeetti ariitiin madaqee hiree biyya sanii carraa godhachuudhaan halkanii fi guyyaa xaaree hojjechuudhaan maqaa fi mallaqa hedduu sorachuudhaan jiruu fi jireenya ofii hojiin jijjiireera, tarree dureeyyotaa keessatti hiriireera. Tumsa nama tokkoo odoo hin argatin, humna nama tokkoos odoo hin abdatin, hojii odoo hin filanne, hojii otoo hin tuffanne, dafqa isaa lolaasee waan arge hojjetaa, dadhabus dadhabbii hojii isaatti obsee, hojiitti boqataa, hojiitti jabaatee, hojiidhaan qabaatee, qabeenya barbaadu of harkaan gaheera, bakka garaan yaadu gahuu danda'eera. Bu'aa dafqa isaatiin dureessi duroome, arjaan dafqa isaatiin abjuunsaa dhugoome, maqaa fi mallaqa olaanaa qabaatus, alaaf manaan horee duroomee fagaatus, an dureessa jedhee hin boonu hin kooru, otoo qabuu dhalootatti hin dabu, kophaa of hin sooru jedhee waan amanuu fi waan jedhe waan fedhe hojiin mul'isuudhaaf, biyyaaf ilmaan biyyaa hojiin guddisuudhaaf galaa guduunfatee gara biyyaa galee muuxannoof beekumsa achitti horate irratti dabalee dhaabbilee gurguddaa biyyatti ijaareera. Diinagdee biyyattii gama hundaan utubee biyya gargaareera. Hanqina manneen jireenyaa hambisuuf, rakkina manneen jireenyaa salphisuuf, mallaqa hedduu itti dhangalaasee, real estate Biraayiteen moggaasee as baasee, viillaaf appaartaamaa gamoo akka gaaraa magaalaa Finfinnee fi magaalota hedduutti baay'inaan ijaaraa, adeemsa kafaltii akka itti kafalan bakka itti kafalan haala hunda mijeessee, gatii madaalawaan ummataaf dhiheessee, Dirredhawaa hanga Adaamaaf Shaggarii, magaalaa Finfinnee fi bakka biraatitti manneen filatamaa wal faana hiriirsee dirreerra diriirsee akka dhiiraatitti. Gaarri gaara mul'ataa jalaa ol biqilee gaara guddaa tahee gaara gubbaa bahee maatii gurra baasee, leenci dabbaal mootii gaaraa jalatti guddatee leenca guddaa tahee qooda leencaa bahee biyya guutuu raasee, ka hojjechuu malee oduuf yeroo hin qabne, ka hojjechuu malee oduu hin dhaqqabne, ka hojiitti amanu, ka hojii jabeessu, gabaa hunda seenee kan raajii hojjetu, kan seenaa galmeessu, ilmi raajii dachaa Biraayitin Kaars gabaa biyya alaatii konkolaataa galchaa, dhiirri konkolaataan golgoleessu dachee, konkolaataa manaa, konkolaataa dhuunfaa, kan hojii, kan ummataa gosa gosaan galchee, hojii garagaraa, fedhii garagaraa, gatii garagaraan hawwii nama maraa waliin ka wal gitu, akka fedha isaatiin akka humna isaatiin namuu akka bitu konkolaataa bifa bifaan galchu, biyya alaa dhaqee akka looniititti foonatti ol naqee magaalli magaalaa fakkeesse madiinaa wal faana hiriirsee dirreerra diriirsee manaa fi makiinaa. Dhiirri abjuu isaa daangessee hin rafne, waan duraan qabutti daanga'ee otoo hin hafne, kaampaanii isaa guddaa Biraayitan jalatti manaaf konkolaataa dhiyeessuun alatti warshaa zayitaa sadarkaa eeggate biyyatti ijaaruuf haala hunda mijeessee, buufata boba'aa magaalota hedduu keessatti hundeessee, ilmaan biyyaa hedduuf carraa hojii uumee, hojii qabsiisee, hojii barsiisee hojjechiisuun ala gibira biyyattii qarshii biliyoona hedduudhaan kafalaa Akka biyyaatitti kanfalaa gibiraa olaanaa tahuudhaan diinagdee biyyaa guddisuu keessatti qooda addaa bahuudhaan biyyaaf saba isaatiif waa hedduu arjoomee nutti agarsiiseera. Arjaa sabaa tahuu, arjaa biyyaa tahuu oolmaaf arjoomni isaa nu amansiiseera. Yaadataan yaadni isaa dhaloota jijjiiru, yaadataan yaada isaatti dhaloonni hiriiru, dhaabbilee isaa keessaa nama isaaf hojjetu namummaan kabajaa, hojjettoota isaa naamusaan ajajaa, akka haadhaa, akka abbaa, akka obboleessaa, akka hiriyyaatti ofitti dhiyeessaa, waliin mari'atee, waliin hojjetee, hojiitti si'eessaa, hojiitti mi'eessaa, gatii ilma namaa waan kamuu caalchisee, mindaa caalaa ogummaa dhaalchisee, qalbii hojjettootaa, abdii hojjettootaa hojiidhaan ijaaree hojiin gabbiseera. Jiruu fi jireenya hojjettoota hedduu utubee jijjiiree seenaa hambiseera. Qabeenyi namaa qabeenya dhumatu, jabeenyi namaa jabeenya gufatu, qabeenyan dhumanne jabeenyan gufanne Rabbi qofa qaba. Kan namaan dhumata hin kufa, hin lufa, hin caba, hin dhaba. Horii boru dhumu qabeenya dhumata, waan dhumu qabadhee waan dhumu abdadhee namatti hin boonu, hin dhiitessu mataa. Qabeenyan qabu jabeenyan qabu ummataa waliini, qabeenya sin qabu jabeenya sin qabu ummataa oliini, ummataan qabaadha ummataaf qabaadha, ummataan jabaadha ummataaf jabaadha jedhee waan amanuuf durumarraa kaasee gaaf biyyaa baqatee biyya ormaa jirus gatii qaalii baasee bakkuma jirurraa harka isaa diriirsuun namoota akka isaa of faana hiriirsuun qabsoo fi qabsaa'ota sabaa tumsee faana dha'aa akka cimsaa ture, akka hirkisaa ture seenaan ragaa bahaa. Arjaani seenaa gootaa keessaa qooda haqaa qabu, galmee gootaa keessaa maqaa isaan dhabu. Sooressi jaarraa abbaa gadaa, goon Oromoo guddaan leenci jabarbadaa, dhiirri gaafa lolu gaaraa laga raasu, dhiirri of kennee lolee garaa aara baasu. Humni qabsoo jabaan gootichi kaleessaa, qabsaan hangafni urjii lola keessaa, dhiirri qaanqee qabsoo hangafa qabsiise, dhiirri waaqoo waliin qabsoo nu barsiise. Otoo humna qabsoo sabaa ol dabaluu, otoo aarsaa qaalii Oromoof kafaluu, biyya Yemeniitti gaafa dhukkubsatee dhukkubaan qabame, gaafa goota saniif birmataan dhabame, yaadataan birmataan rifatee birmatee mallaqa isaa baasee of qabee yaalchisaa, dhaqqabee ol qabee hirkisee nyaachisaa, otoo itti faajuu yaalee fayyisuudhaaf, odoo tattaafatuu du'a hambisuudhaaf murtii rabbii taatee jaarraa gaara sanii gaafa lubbuun baate yaadataan hin cabe, of dhabe, hin boohe, hin maraate. Na'ee onneen dhoohus gaddee dhiiga boohus gaddisaa cabdisaa du'a hin oolchine, du'aa hin galchine jaarraa abbaa gadaa adaa gootomaniif adaa dhiiromaniif du'aan hin lolani, du'a hin moo'ani, du'an oolan adaa. Hanga fedhe boohee dachii garagalchuu jaarraa gaara sani deebisee hin galchuu, waan rabbiin jaalate inuma jaalanna, goota biyyaaf du'e biyyatti awwaalanna, yoo kana hin goonee gaddinarraan baatu, biyyeen biyya ormaa goota kana nyaatu jedhee imimmaan gannaqee biyya Ingilizii irraa ka'ee dhaqee namas kakaasuudhaan mallaqa hedduus kophaasaa baasuudhaan xiyyaara kireessee haala hunda mijeessee goota ulfinaan malu ulfina duwwisee gara biyyaa geessee ulfinaan kafanee sabbaree qabbaree ulfinaan gaggeessee bakka jaarraan dhaamatetti jaarraa awwaaleera, booyaaf awwaalasaa biyyattiin galeera, Oromoo hundarraa idaa kafaleera. Dhiirri dhaamsa gootaa fuudhee bakkaan gahu, dhiira goota jiru oolchee goota du'eef nahu, yaadataa Juneedii Naaf nama addaati, gaaddisa maandisa, gaachena olaanaa gammachuu fi gaddaati. Jaal Galaasaa Dilboo hayyu dureen kalee erga qabsoo sabaa amaneetti galee amaanaa sabaatiif dursa kennuu malee otoo guyyaa tokko jiruu fi jiraatee gammadeen boqanne, otoo fuudhee bultii hin horanne, otoo of ijaaree ilmaan hin godhanne, ilmaan Oromoo ilmaan tiyya jedhee otoo nuun dhaadatuu, otoo nuuf dhaabatuu, dhiira Oromoof jecha ilmaa ilmoo dhabe, an ilma kee jedhee harka isaa qabatee harka irra qabee, yaadataan Galaasaaf yoo mara birmatu, yaadataan Galaasaan garaa itti himatu, akka abbaatitti akka ilmaatitti odoo tajaajiluu qooda addaa laatee, gaafa Jaal Galaasaa guyyaa Rabbii qabee tasa lubbuu dhabee lubbuun isaa baate, yaadataan rifatee nahullee gaddullee raafamee garaansaa keessa isaa miidhullee miidhamni Galaasaa akkuma gaaf jiru jiruu isaa tolche, awwaala isaas tolchee, goota Oromoof du'e Oromoota waliin mana isaatti galchee gatii gita hin qabne Oromoof baaseera, gaafas illee garaa Oromoo raaseera. Gaafa Oromoo Oromummaa isaatiin Sumaalee buqqisan, gaaf garaa Oromoo aariidhaan luqqisan, beelaa dheebuu sabaa, dhabaaf caba sabaa, dhaba kiyya jedhee caba kiyya jedhee beelaa dheebuu baasee saba gargaaruudhaan Oromoo buqqa'e Oromoota waliin deebisee ijaaruudhaan akkuma gaafasi ummata dhaqqabe, akkuma gaafasis mataa onnu qabe, gaafa Booranatti hongeen bonaa buutee sa'aa nama miite, gaafa Boorantichi beelaa dheebuun cabee guyyaan itti dhiite, nama hunda dursee mallaqa hedduu baasuudhaan kennee kennisiisee qabaata akka isaa hedduu kakaasuudhaan akka namni lammii isaatiif rifatu, akka namuu lammii isaatiif birmatu qooda duraa bahee Boorana dhaqqabee qooda itti roobseera. Oromoota waliin beelaa dheebuu baasee Booranaaf Oromoo guutuutti boonseera. Miidiyaa Oromoon keessatti wal argu, madda odeeffannoon sirrii keessaan darbu, miidiyaa Oromoo madaalu Oromoof dhaabna jedhanii wal waamnaan, hayyoota Oromoo, gootota Oromoo, qabaataa Oromoo hundatti dhaamnaani waamicha Oromoo awwaatee dhaquudhaan mallaqa doolaara hedduu gannaquudhaan warra OMN gadi dhaabe keessaa qooda addaa bahee yaadataa Juneedii dhiira OMN fi lafee dugdaa tahee tumsee asiin gahe. Artistoonni aartii Oromoo guddisan, artistoonni dhugaa Oromoo mul'isan, gaafa dhabaan kufan, gaafa qalbii caban, gaafa abdii kutan, gaafa abdii dhaban, gaafa ofiif maatii bulfachuu dadhaban, akka rakkatanii hurriin itti hin buune, akka odoo jiran jirutti hin duune, mana isaanii dhaqee imimmaan isaanii haqee utubee gargaaree irkisee jabeessaa artistoota arjaan kun oolmaa ooleef keessaa Nuhoo Goobanaa, Zarihuun Wadaajoo, Ibraahim Aadam, Halloo Daawwee faa isaan hangafoota. Gaafa jiran dhaba isaanii laalee dhibee isaanii yaalee gaafa du'an awwaalee dhiirri du'aaf jiruu artistoota tolchee seenaan jiraachisee qabu seenaa waaraa, warra lubbuun jiran warra lafaa dhufan artistoota haaraa kan dhabeef arjoomee abdii horachiisaa, gariif horii kennee hojii hojjechiisaa, jiraachisee hojjechiisee onnachiisee qajeelcheera, bareecheera jiruu artistoota hedduu. Jiruu isaanii keessaa, hojii isaanii keessaa yaadataa hin dhabdu. Yaadataan qoricha artistoota hedduuti, riqicha aartii fi artistoota jidduuti. Abbo Alii Birraa dhiira dhiiraan dirraa, dhiira dhiiraan irraa, Dr. Alii Birraa dhiirri aartii waliin uumamaan uumame, gaarri galaan aartii keessatti kuufame, qaroon dhugaa malee dharaaf soba jibbu, dhiirri haqaaf jaalala dhugaa qofa sirbu, Aliin sirbaan qaree dhaloota kakaase, Aliin dhiiraaf dhalaa sirbaan garaa raase. Ogeessi sirnallee sirballee bareechuu kan sirbirraa tolu, qondaalli muuziqaa goonni aartiin lolu, jabaan gabaa aartii beekumsaan to'ate, beekaan garaa sabaa jaalalaan mo'ate, hanga lubbuun jiru akka hin rakkanne, akka galaan jiruu isaaf hin hanqanne, harka isaa qabatee erkisee kunuunsee hanqina isaa furee, qarshiinis qalbiinis qaamaanis yaadaanis yaadataan Alii cinaa ture, Alii cimsaa ture. Mi'aa jecha keetii dhageeffanneen quufnu, gatiif ulfina kee onne irraa hin buufnu. Situ oolmaa jabaa oole sabaaf biyya, ani ilma keeti ati abbaa kiyya. Baati baattee natu sirraa baata, qoodati nuuf laatte anatu siif laata. Dhimma kiyya kamuu naaf caala dhimmi kee, rakkootti si laalu si yaalan ilmi kee. Anaa qabu dhiisi, odoo siif fixadhee manni tokko hafe, mana san gurguree si yaalchisa malee waan qabu xumuree dhibee sitti hin dhiisu, dhibeen sirra hin ciisu jedhee biyya alaa geessee ilaalchisuudhaan, mallaqa hedduu baasee Alii yaalchisuudhaan, yeroof dhibee san irraa fayyisullee, yeroof sodaa du'aa irraa hambisullee, murtii Rabbii taatee gaafa Alii Birraa lubbuun keessaa baate yaadataaf Oromoo hundatu maraate. Hanga gadde gaddee cabullee qalbiin, eega Alii nurraa fudhate Rabbiin, Rabbiin hin morminu jedhee murtii Rabbii amanee sabbaree, harka ofiitiin dhiqee kafanee sattaree, bakka isaa malutti dhiira san qabbaree, mallaqa hedduu baasee siidaa gatii qaalii Aliidhaaf dhaabsisee, awwaalaa olitti seenaasaa maqaasaa hambisee, ilmi Alii Birraa seenaa Alii Birraatti seenaa katabeera, dhaloota Alii Birraa mataa ol qabeera. Kanaaf garaa irraa ummanni jaalataan gaara gaara irraan mul'atu yaadataan. Kormi gaafa cufa Oromoo irraan hafne, kormi gaafa Oromoon rakkate hin rafne, dhiirri gama hundaan Oromoo dhaqqabu, dhiirri gaafa hunda mataa onnu qabu, jabaan gara maraan sabaaf ta'u irree, seerri dirqisiisu dirqamnu toon jirre, ufiif dirqisiisee gatii nutti baasa, oolmaaf arjooma isaa tola nu badhaasa. Gatii nutti baase otoon herreeganne, ufii of ajajee nuuf arjoome arjaan ajajan eegganne. Quufaan of hin tuulu, suufaan of hin kuulu, mataa qabatee ba'aa sabaa baata, jiruu namni kamuu jiraatu jiraata. Yoo kennu na argaa hin fedhu, waan kennu naaf argaa hin jedhu, akka Rabbiin fedhutti, akka Rabbiin jedhutti waan kennu dhossee namaaf kenna. Yaadataa Juneedii kanaaf nama jenna. Yeroo nama gaarii nama keessaa dhabne, warri qarshii malee qalbii gaarii hin qabne, dabaan dabni doomse, ka qalbii hiyyoome, ka horiin gabroomse, ka horiif gabroome, akka waan gaaf du'e horiin isa awwaalu, warri gatii namaa horiidhaan madaalu, qabeenya gaaf du'e isa faanaan duuneen, qabeenya isa faana awwaala hin buuneen, yeroo gariin boonu, yeroo namaan dheessu, jabaa waan qabu darbatee saba isaa jabeessu, galatoomi jedhee maaf hin galateessu, gatiif galata isaa maaliif hin barreessu jedhee wanti an katabu, seenaan an hambisu, yaadataa hin sooru, yaadataan gabbisu. Tarii nama garii barsiisinnaa laata, karaa inni qabate qabsiisinnaa laata jedhee faana dhahee dondhaa fi makkalaa ittiin barsiisuudhaaf, kabaja arjaan qabu itti agarsiisuudhaaf, arjaa jaja malee karabbiin guddise anarraan guddisu, karabbiin mul'ise anarraan mul'isu. Fakkeenyummaa isaa fakkeenya godhachuuf, fakkaataa akkasaa of keessaa horachuuf, waan dhaloota boruu abdii itti horuu fi gatii nama cimaa waan himamuu qabu dhalootatti hima. Yeroo namni gariin waan hin goone goone, waan hin moone moone jedhee of dhaadutti, yeroo namni namaaf hammeenya yaadutti, Dhiirri dhabaaf cabaa kufa namaan feene kan namaaf birmatu waan of keessaa qabuuf foon namaaf rifatu rakkina sabaatiif keessi isaa hadoodee sabaaf tumsa malee waan qaburraa qoodee waan qabuufi miti irraa hafees miti qabeenyi nammaaree tola sabaaf laatu waan of keessaa qabuufi onnee namaaf naatu onnee sabaaf naatu. Horii har'a tolaan Oromoo badhaasu qabeenya har'a tola sabaaf dhangalaasu tola lafaan fuune tola samiin buune tola lafaan baasu qabeenya dafqi isaa irratti lola'ee humni isaa tadoode harki isaa loosee Oromoodhaaf qoode. Horii har'a biyyaaf sabattiin gargaaru akka biyyee laaftutti lafaa hin hammaaru yookiin akka margaa lafaa hin haamamne yookiin akka bishaanii lagaa waraabamne qabeenya kaleessa argamuuf dhamaase qabeenya kaleessa gatii itti baase Oromoodhaaf roobse Oromoota boonse. Kanaaf Oromoonis isaaf qabeenya isaa beekee cimsuu qaba, isaaf qabeenya isaa eegee tiksuu qaba. Sabni gootaa farjaa hin galateessine, sabni gootaa farjaa hin jajjabeessine, saba dadhabaadha, saba of dhabaadha. Sabni dadhabaan, sabni of dhabaan irree diinagdee fi siyaasaas hin qabu. Sabni of qabu, sabni wal qabu, dirree diinagdeettis, dirree siyaasaattis irreen isaan cabu. Jedhee waan amanuuf oolmaa isaa tarreessee, gatiif galata isaa katabee barreessee, Oromoon gahuudhaaf, qooda koo bahuudhaaf, qalama itti fixee, sammuu itti cuunfaa, walaloon kukkuulee, waraqaarra tuulee, dhalootaaf guduunfaa, oolmaa farjooma isaa muraasa lakkaahee, seenaa yaadataa, seenaa galataa, seenaadhaaf ol kaa'e. Arjaa arjoomni isaa gara nama raasu, onnee sabaa keessaa eenyullee hin baasu. Yaadataa yaadni kee dhaloota jijjiiru, yaadataa yaada keetti dhaloonni hiriiru, yaa jabaa gad jedhee ba'aa sabaa baate, yoo galatoomiin galata siif taate, galatoomi arjaa galanni siif malu, gatiif galanni kee dacha'an siif haa galu. Eegnee kunuunsina siif qabeenya kee, nun dhageessisini rabbiin hammeenya kee, dhagaa fi mukallee siif haa laaffisu maraa, diinaa fi firallee siif haa naasisu garaa. Daaraa bubbeen fuute haa ta'u diinni kee, nuura samii buute haa ta'u hiikni kee, kan kufa kee yaadu si jalattaa kufu, gufuuf balaan dharaa si bira haa dhufu, dhabaaf dhibee jalaa akka bofaa loo'i, qoree fi qormaata kamuu injifadhu, irra aanii moo'i. Yoo moolaa jedhu mataan kee hin cabini, rabbirraa waa yaadde barbaaddee hin dhabini, bahaa fi galatti, alaa fi manatti rabbiin si haa tiksu, duniyaa aakiratti ifaa yoomuu hin dhaamne, rabbiin siif haa ibsu, hamtuun sin argini, gaariin sin darbini, fayyaan kee rabbitti amaanaa haa taatu, umrii harraagessaa rabbi siif haa laatu, qabaataa qarshii fi qabeenyaan dureessaa qondaala ta'iitii jiraadhu nu keessa. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa, galatooma.